Ati ni dandeessa. Nu godhii warra bara baraan soomanu, akka milkii Ramadaana argannu. Nu godhii warra bara baraan soomanu, akka milkii Ramadaana argannu. Amiin, amiin, amiin. Dhaggeeffadhu. Abseer, dhaggeeffadhu sirriitti. Ayyee. Yaa Abdallaa kiyyaa, yaa ilma nama gaarii. Abbaa kan kee gammachiise jabbaa. Lidu jaahiduuta fuudhee bu'ee karaa dhaqee achi ga'ee wal qunname jarraan. Uffannaa mihaarichi achi turee jiran. Ajee qaba. Lakka. Maal? Sekondii 10 naa kennitanii. Awwa, caarrifachii jira. Afur. Umar. Haa, hin harka. Abubakar. Saddeet. Umar. Akkan naqaalaan akka Gaafa oforra dedheetan. يا بدي خيري يا خمرك. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune, Ramadaan Kariim isin jechaa sumaanuu baga isinin ga'e. So har'a sagantaa bifa addaatiin, bifa challenge ittiin qabannee dhufnedha. Challengeiin kun kan maali yoo kan jettu ta'e, as keessa bishaan kan jiru. Bishaan kun gaafii yookiin immoo nashiidaa raayyaas ta'ee nashiidota keessaa kan jo'ootu jira. Sanirraa immoo ijoolleen ichirraa yoo itti guutuu dadhaban, abubbaan sun irra dhooti, yoo itti guutan ta'e immoo bira kutanii jechuudha. Absee, maal jetta challenge kana irratti? Raayyaa si gaafadhee sirra dhoosu. Gara laa. So challenge eegaluu deemnaa, hanga xumura sagantaatti nu waliin turaa kun. Eegalamee jire. Okay, challenge lammaffaan deemaa, gaafii isaa eeguun gaafii sana yoo kan deebisu ta'e abubbaan itti buqqaatu. Yoo ni fi kan deebisne ta'e garuu kun miftaati. Okay, miftaa qophotte? Qophaa'e. Asii haadhu? Eegal. Onnee is latte. Okay. Sahaabota keessaa, sahaabota dhiirarraa, sahaabota keessaa namni dura nabiyyi Rabbi sallallahu alaihi wasallam nabiyyi ta'uu itti amane eenyu? Abubakar Siddiq. Oo, harka dhaabga. Awa jaba akkam? Okay, gaafii itti aanu. Sadaffaan nama sadaffaadhaa itti dhufee jira. So fatiin ammaan tana yoo nuti kana kan beeku ta'e innillee ni ba'a. Yoo kan beekne ta'e itti dhukkaa jechuudha. Fatii qophiidha. Qophii. As gaafadhu. Okay. Sahaabota ergamaa Rabbiidha sallallahu alaihi wasallam namni yeroo duraatiif mana hidhaa ijaaree fayyadame eenyu? Maal? Sekondii 10 naa kennitanii. Awwa, caarrifachii jira. Afur. Umar. Abubakar. Saddeet. Umar bin Khattab. Umar moo Usman? Ali, Ali jechuudha. Mo'a. Moo gosa. Raayyaa. Wallahi ma raayyaa tokko. Nashiidaa raayyaa keessaa gaafadha, dhaggeeffachaa bule. Raayyaa tokko. Raayyaan hedduudha. Raayyaa 30 takka dhaabbataa miti. 32. Asee taraa 33. 35 amma. Deema jire. Wallahi na qabbaraa jira wallahi. Okay, challenge sadaffaan afuraffaa dha. Sadaffaa. Afuraffaan itti fufee jira mo'aadhaani. Afuraffaa. Waan immoo challenge nashiidaa raayyaatiin yaa, so raayyaa ogguun jee ani itti fufee inni kan wallaalu yoo ta'e irra dukkaa maa qophiidha? Qophiidha. Qophiidha. Okay, raayyaa kam keessaa akka jiru ilaalaa. Okay, raayyaa shanaffaa keessaan jaati. Haalitu jaayituu fuudhee bu'ee karaa dhaqee achi ga'ee wal qunnamee jarraan. Mifannaa mihaaritti achi turee jira. Ajjee qaba. Aku duka. Garuu bara eegaleerra. Haalitu jaayituu fuudhee bu'ee karaa dhaqee achi ga'ee wal qunnamee jarraan. Mifannaa mihaaritti achi turee jira. Akka, lama, sadi, afur, shan, isama. 6, 7, 8, 9. Mujaahidoota fuudhee bu'ee karaa dhaqee achi ga'ee wal qunname jiraan. Duraa ture duraan. Mootummaa waamicha dhiyeesseef durarra. Abdii ishee mataa isaa mataa isaa. Mudawara fatee dhufee. Abshash abshash abshash. Koko yaa daa waraaba koko gaafatu. Okay. Si. Karaa addeeshoo moonaa dhufu wallaahi. Okay, challenge itti fufee jira. Amma saraan abseedha. Absee gaafirraayii amma quraana amma nashiidarraa gaafatamaa sun dandeessa. So absee kamirraa dhiyaatu tollatu jira absee. Absee tollatu. Ay. Yeroo wajjin dhangala'u. Sila. La ilaha illallah. Amma daqiiqaa deemtu eegale. Okay, absee nashiidarraa jira. Quraana isaa kennaa. Gaafirraa beekamoo. Quraana isa irraa naa. Quraana isa. Tabaaraka sigiraa. Eh? Koofeetiin agarata. Suratul Maryam qaree. Suuratul Maryam keessaa yoo ta'e hoo. Bo? Hai. Suuraan mara Gaafii isaa Bakka nashidaa raayyaa. Okay, nashidaa raayyaa isaa jee. Hafeete na gaafadhu bro. Waan feete gaafadhu. Mee dhabee laal dhabee. Uma na gaafadhu. Nashidaa raayyaa itti dabbaa isaa gaafadhu. Nashidaa raayyaa digdammaffaa keessaa Abseer dhaggeeffadhu sirriitti. Ayee. Yaa Abdallaa xiyyaa yaa ilma nama gaarii. Abbaa kan kee gammachiise jabbaari. Abbaan maali bro? Maana meeqina tumanii fida. Abbaan eessa bitu Moha kottu. Moha. Koko. Gaafa narraa qabee abdii kana Abdii irraa ol mari'anna akkasuma dhugaa. Abdii quraana irraa himu. Shidarraa immoo quraana irraa shidar ayyaa ayyaa. Yaa baahu. Yaa Rabbi Allah. Laal akkuma isaa kanatti agarsiisa. So amma challenge kiyya karaa irratti gaa waan akkana gaafate raayyaa keessaa hin beeku. So okay. Akkuma xiqqaa bira butan. Raayyaa bira deemate. No, Raayyaa. nama Raayyaadha. Okay, namni itti aanu gaa akkuma agartanitti abdeeshoodha. Raayyaan gaafachuu deema. Raayyaa keessaa illee isa jabaan gaafachuu deema. Wallaahi billaahi hin kijibu. Deebisu akka bishaan osoo baran naqama. Yaa ilma koo nama taane cinaan gadi. Irra deebi. Yaa ilma koo nama hin taane sinaa hin ta'in. Jecha gaariidha. Atu sirriitti hin jenne. Akkasuma. No. Yaa ilma koo nama hin taane. Fixxareetu. Ay, nashidaanitti humti miti. Raayyaanitti huba. Ay, miti jaati. No. Raayyaan guddaan. Dheeraan. Reefu amma inni takka deebiititi takkittii sanitti irratti. Yaa ilma koo nama hin taane sinaa hin ta'in. Kun dhaamsa guddaadha. Dhaggeeffadhu hin gatin. Akkam? Daaka. Eh? 12 daaka. Yaa ilma koo nama hin taane sinaa hin gatin. 4. Kun dhaamsa guddaadha. Dhaggeeffadhu hin gatin. Okay, chaalenjiin duraa saarsan irraa eegala. Saarsan gaafii yookiin immoo raayyaa irraa hin gaafadhaa, ammaa gaafii hin gaafadhaa. Yoo ni fi kan wallaalu ta'e bishaan kun irra dukkaa jechuudha. Okay, saarsan gaafii irraa beekama. Nashiida irraa beekama. Maal irraa beekame? Nashidarra. Nashidarra. Nashiida irraa beektaa? Okay, nashiida raayyaa. Nashidaa biraa raayyaan beeku. Nashiida irraa illee filannoo ta'e. Raayyaan beeku. Okay. No. Nashidaa gaa raayyaa irraa osoo hin ta'in nashidaa irraa. No, raayyaa irraa si gaafadha yoo nashiidaa ta'e. Hin beeku gaa. Saniifuu gaafii si gaafadha jechuudha. Suma irratti illee Amma gaafii si gaafadha yoo kan wallaalu ta'e afuufaan sirra dhufaa. Walii gallee? Okay. Saarsan namni yeroo duraatiif wal awwaale eenyu? Yookiin wanni yeroo duraatiif wal awwaale. Maqaa isaanii obboleeyyan lamaan eenyu maqaan isaanii? Mee dhaabbadhu maqaa isaanii hoo? Laazima maqaan isaanii? Maqaa isaanii qoyyaa obsa qabaadhu. Qoyyaa obsa qabaadhu qoyyaa. Maqaan hin yaadadha. Sekondii 10 naa qabi. 9 10. Ati maali abii faamiliin beektu bro? Ara laash ara laash. Maal? Salaatu wassalaam bro. Ayyee. Eegisa mee. Gaafiin saayinsii dhiyeessaa. Bakka dirruma baatanii irra leexanii. Okay, dhaggeeffadhu. Nama kana maqaa ishiitti. Maqaa ishii.